Laa ilaaha illallah. Sagalee lash godhu jedhin deemu. Wanni takka mul'atu maal rabbi nutti erga. Welcome. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama seenu naa barreessa share illee godha insha Allah. Ah, asitti mul'atu wanni takka. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته حياكم الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirra, alhamdulillah. Alaikum assalam. Mee nama haga seenu asirra naa barreessa mul'atu na biratti. Hayyaakum Allah. Shabakaa nama 111, aywa. Ali jazakallah. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Seenaa share godhaa. Feesbuukni kiyya hidhaa jira. Gadi hin dhiifamne wallahi. Laayiva qofa na hayyame nama baay'ee bira akka hin geenne. Tahliil. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nama 85. Ali, ati nama 180 jetta, nama 174 sirrii barreessaa. Nama 185 share godhaa. Warri seentan kun share godhaa. Maaliifi an sheeriin kadhu xabi'aa kiyyatti ni beektanii uggurri kun akka ka'uuf. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Nama haga seenuu barreessa. Tahliil. Al-aalamu yuriidu tahliil. Abu Mus'ab min Oromoo wa Oromoo min Abu Mus'ab. Welcome, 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 welcome. Michuu Baale. Kulliin keessanuu. Abdul Karim. Muhammad. Kulliin keessan. Abubakar. Mustafa Hassan. Nama 200, nama 200, nama 210 seentanii jirtan. Maasha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأحييكم بتحية لغة Oromoo. Jirtuu, nagaa qabdu? Akkami fayyaan keessan? Baga jiraattanii. Guyyaa har'aa walitti deebine, guyyaa tahliilaati. Guyyaa tahliilaati. Oromoo tiyya, share walii godha. ماذا لو كنت محللا سيما رسميا؟ جزاك الله. Ni yaadatama, eda isinii hallalee ture lollee akka walitti deebi'e. Eessa jirra? Badhee kam jirra? Maaltu jira? Wayta lolli achii ka'umaaf xiyyiitiin takka walitti aartu asii beenzila awwaalatti teenna. Naafta awwaalatti. Tun laa hawla walaa quwwata illaa billaahi al-aliyyul aziim. Addunyaan yeroo balaan tokko itti ka'u akka balaan kun tasgabbaahee biyyi qaaxii hin seenneef meeshaa gadi guurti alatti. Hattam doolaara shanii yoo jiraate doolaara afuriin gurguratti. Doolaara afuriin addunyaan teenna ammoo yoo rakkinni ka'u hin awwaalatti. Zarafaaf hin awwaalatti. Kalee amma lolli ka'ee xiqqoma tahaliila goonee baajaajiin asii sallafee eessa ga'a? Konkolaataan asii sallafee eessa ga'a? Kun istiraatiijii warri sammuun isaanii du'e jechuudha. Akkasitti fudhatama. Isinii galaami? Tahliila biyya teennaa tana namni gariin biyya maa hin dubbanne, biyya rakkinni jira, naan galle. An haga ammaa naan galle. Yeroo naa gale ammoo sodaa namaatiif hin cal'isuun dubbadha. Wallaahi naan galle. Uhallil wa urakkib wa uzabbit wa anshuruhaa fil caalam. Addunyaa tana keessa eenyutu sitti aana yoo jette, saba kiyya, saba Oromooti. Itoophiyaan dawlaa amiiqaadha. Dawlaa amiiqaa kana keessatti siyaasaa isii beekuu qabda. Haasa'uun qofa akkana ta'ee maalii lallabuun dura istiraatiijii isii, karoora isii barachuu qabda. Saniin booda ammoo Abuu Musaabiin kana dubbadhu, kana deebisi, kun rakkate, kun du'e, kun jiraate, namni tokko natti ni himu. Ana uhalliluha binafsi, wallaahi alazim. Iyyansa namaatiin ammoo nan lalu'an. Iyyansa namaatiin, jecha namaatiin, waan adda addaatiin argite sammuu kiyyaan waan deemuuf sammuu kiyya qofaan dalaga. Kun isinii haa galu. Ajiba! Biyyattiin tun Su'uudirraa zakaa guurataa turte duraan. Su'uudirraa zakaa guurataa turte. Wallaahi osoo Turkii tanatti lolli ka'e, Turkii tanatti haga Iiraanitti lolli ka'e, kulli masaajidaa fi dachii addunyaarra jiru tun osoo Falasxiinii lolli irraa dhaabachuu didee, ka daa'imni kiyya har'a booyu kana, wallaahi isaa booyu itti ol seene. Daa'ima Falasxiin shayni tokko hin booyu bar. Waa'ee Falasxiin, daa'ima Falasxiiniif hin booyu bar. Isaa booyu itti ol seene, risaalaa wahiitiif erge, wallaahi dubbisan jechuudha. Osoo sun seene, osoo kuni ta'e, Turkii tanatti lolla ka'ee, Itoophiyaan marti du'aayii kadhatti, yaa Rabbi tumsiif. Limaada? Aqiidaa fi miti, aqiidaa fi miti, udhiyyaa horittu dhaabataaf. Udhiyyaa, qalma, nyaata, qoonqoo ummata waan biraa hin yaanne, qoonqoo qoonqoo tanattu dhaabataaf. Kulliin du'aayii rizqii nutti qabde, Rabbi rizqii isitti haa qabu. Isin kanuma, isin kanuma. Kun istiraatiijii warra du'ee qofa. Istiraatiijii warra du'ee qofa. An amma tahliila gabaabaa isinii hallala. Tahliila gabaabaa isinii hallala. Wanni tokko ka isinii galuu barbaachisu, Oromoo kiyya, an Oromoo qulqulluu asliidha. Miidhamni Oromoo Abuu Musaabiin itti dhagayamaa? Rabbi qofti haa argu. Rabbi qofti haa argu. Rabbi qofti. Teessan ammoo laa. Baay'een isaanii qeeqa dubbata, arraba dubbatu, wallahi laa. Rabbi qofti haa argu, Rabbiin samaawaata. Ana u'allim dura maaltu deemaa barachuu qaba. Argitanii, maaltu deemaa jira, maaltu jira? Iyyansuma namaatiin gadi baheen iyyu. Kana beekaa jayyidan. Isin na arrabsuu, na qeequu, waan feettan jechuu mirga qabdan. Yoo anan qeeqin eenyuun qeeyxan? Yeroo ammoo gadi bahee dubbadhe, waa kulli fahamee fahamee jechuudha. Itoophiyaa keessatti waa fahamuu si barbaachisa. Iyyansaan dura waa fahami. Waa fahami. Istiraatiijii deemu fahami. Mal xaawulaa jalatti dalagamaa fi xaawulaa gubbatti dalagamaa fahami. Saniin booda gadi bahii dubbadhu. Akkanumaan ammoo ebaluu akkana jedhee, ebaluu akkana jedhee, ebaluu akkana jedhee, ebaluu akkana jedheen hin dubbatamu. Hin dubbatamu. Iiraan an addunyaan hallala. Addunyaa bira taa'anii hallala. Thaqaafaan isii, istiraatiijiin isii, kaayoon isii naa gallaan hallale malee akkanumaan asirratti bahee hin iyyu ashwa'ii. Akkanumaan like, share isinirra barbaaduuf wallaahi hin iyyu. Itoophiyaan tun haga ammaa manaatsira gurraacha ijarraa qabaan, haga ammaa manaatsira gurraacha. Manaatsira gurraacha. Wayita manaatsira kana akkanatti ofirraa gadi fuudhe, uhalliluha. Uhalliluha. Dubbii haqiiqaa, dubbii jiru qofa sanada qofa gadi naqee uhalliluha. Tahliil jayyid akkaan. Haga ammoo manaatsira gurraacha ofirraa qabu kanaan Namni asirraa haasayeef hin hallalu. Hin hallalu. Hedduun keessan maal jettan Oromoo tiyya? Hedduu keessanii miti 1% takka jechuudha. Abuu Musa'ab wanni inni barbaadu mallaqa isaanii kennine mallaqa kenninee fi mallaqaan dubbachuu barbaada mallaqaan tahliila godhuu barbaada mallaqaan waan biyyaa dubbachuu barbaada ijoollee isaa nuttu sii guddisaa ijoollee Abuu Musa'ab nuttu guddisaa fi ijoollee Abuu Musa'ab osoo nama sanuu taatee ho'ati. Osoo nama san taatee nama qeeyxee rakkoon qabu bar. Nama sanu nama ijoollee namaatiif nama guddisu osoo taatee na qeeyxee dhageetta wallahi rakkoon qabu. An nama saantimiin dubbisanii miti nama birriin dubbisanii miti. An nama saba Oromoo kanaaf kaaree takka guyyaa tokko mootummaan naa kennaa jedheenii miti. Kaaree takka hin qabu ani. Kaaree takka mootummaan naa kennaa jedheeni wabillaahi rabbi haraama na godha. Warri kaaree guurratu biillaa guuratu cim jedhee taa'ufiin itti qadaade. Ana miskiina shiroo nyaatu wayita biyya gurgurate jette ay baatu biyya gurgurate jette. Namni bar iktaara hedduu argate lafa argate waan adda addaa argate arraba kee baata. Badala arraba keetii san waan kana baataa bar namni maaliif biillaa qaba konkolaataa qaba mootummarra waa baay'ee fudhate arraba kee baata namni. Ee arraba kee baataa bar namni arraba kee baata. Ana kai waa takka hin qabne. Rabbii tokkicha malee hin qaba jechuun fayyaa qaba. Hin jiraadha jiruu ilmi namaa jiraatu. Mootummarraa saantimii lama hin qabne. Lafa tokko naa kennaa jedhee takkaa mootummaa balbala isaan dhahi. Wayita nama biillaan waan adda addaa dachii kaaree walitti guuratee mootummaa wajjin jiraatu wajjin Abuu Mus'ab biyya gurgurate jettee maxxansitu. Hal tu'qal an ati beeytaa? Beeytaa ati amma nama akkaa? Namni waa qabu, namni waan adda addaa fudhatu sirriidha. Dhibbarraa dhibba. Garuu ati abbare maa kaatee Abuu Mus'ab biyya gurguratee, maalii gurguratee, hawaasa gurguratee. Ani wayitee ilaa Ariyaad hin taa'u. Takkaa baazaboora kiyya nama kennee lafa naa kennaa hin jenneen biyya kana. Wabillaahi watallaahi namni beeku hin beeka. Safaaraa guyyaa lama moo qofaa dhaqe ani. Bu'aa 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 isinirra hin barbaadu Oromoo. Rabbi haraama natti haa godhu ani yoo bu'aa keessaniin tahaliila seene ani. Haraama natti haa ta'u haraama ijoollee tiyyatti haa ta'u. Bu'aan ijoollee tiyya naa guddifta. Wayita dubbadhu ra'ayii kiyya akka fedhe dubbadhaan. Ijoollee tiyya naa guddifta. Maalii kana birriin malee hin dubbatu. Maalii kana malee hin dubbatu. Riyaadiin taa'ee Riyaad jechuun Itoophiyaadha akka itti anta haliila godhaa ture ni beektan isin. Namni meeqan na sodaachisaa bahe bilbilaan waan adda addaatiin ammallee fedha kiyyaan dubbadha. Yeroo dubbadhu ni beeka ani. Waan haqiiqaa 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 jechuun isinii qabaami sanada kaamila guutuu iyyansa takkaa lamaatii miti. Sanada kaamila guutuu harkaa qabaachuu qaba. Sanad. Ana rajul nama tokko fikiraa malee akkanumaan gadi bahee hin iyyuu. Kana naa beeka. Kana waan ta'eef namni tokko namni tokko ijoollee isaa haa guddifnuuf ijoollee isaa maalii haa goonuuf birrii malee hin dubbatu edaan isa waan sabaa maalii maalii maalii. Mellatii ajiri maaltu deemaa jira. Waan akkanaan dubbatiin isinirraan bareedu ijoollee tiyya isin naan guddiftan ana guddifata ana guddifata. Osoo namuma guddisu sanuu taatanii nama qeeyxanii nama aarsu bar namuma guddisu sanuu taatanii. Nama faayidaa namaa godhu taatanii osoo nama qeeyxanii wallaahi nama hin aarsu. Namni miidiyaa marra bahee akkanumaan akkanumaan jechi itti dhufeef dubbachuun nawriidha. Nawrii wallaahi. Osoo an amma miidiyaa kanarratti namoota hedduu keessaan beekaan keessaan osoo uummanni sun na qeeqean uummanni an keessaan beeku sun hedduu su'uudirraa qabee haga asitti Ummanni Abuu Musa'ab jireenyi keessan akkami akkamitti jirta wallaahi al'aziim ummata jireenya namaa nama gaafatu akkaataa itti jiraatan nama gaafatu istiraatiijii itti jiraatan nama gaafatu ijoolleen teessan akkami warri keessan akkami jedhee nama tooyatu ganama galgala osoo si qeeqe sin aarsu shokolaataan bade maarribaa kaatee Abuu Musa'ab hin qeequ lama kaane baranaa hajjii deemtanii Hajjii hajjun maqbuul wa sa'yun mashkuur rabbi isinirraa haa fuudhu. Hajjii mallaqni guurame kulliin tiraabiin bira galee ummata islaamaa fixam. Kulli ma'ruufa kuni beekamaadha. Ubbaanni ubbaanni Yahudaa ubbaanni warri Yahudaa gabbaru warri Ameerikaa gabbaru warri Israa'el hin gabbaru warri maqaa islaamaa qabatee tijaaraa islaamaa dalagu nigdi daldala islaamaa isis kana jira bar Qaala Rasuulullaahi sallallahu gubbaa kanatti laa laa qaala Rasuulullaahiin tijaaraa ta'e amma Qur'aanni tijaara business business wallaahi fil caalam business mallaqa kun amma Islaamni kanaami ka bututee rukutamee duuydaa fi bes wanni inni argu marti qur'aanaami birriidha akkanatti biillaa manaatii fi konkolaataadha. Malee islaamni kanaa miti. Islaamni dur islaamni hadaaraa qabu, saqaafaa qabu, istiraatiijii qabu, mabda'a qabu, aayidoloojii qabu kanaa miti. Kanaa miti ka biillaa kanaa miti. Islaamni kaleessa bara. Islaamni kaleessa dhugaa dubbatee dhugaa wajjin jiraatee dhugaan du'e malee amma qoy si gaafadhaan si gaafadhaan sin gaafadhu dhiisi yookaan sin gaafadhu kana Iraan tahliil tahliilatti dachaan amma tahliila shi'itum am abeeytum Oromoo mutaqqafa Oromoo mataan isii fataa jette malee tahliilli kun kiyya kun shokolaataa hin garu hirriba keessaa manaa baan rabbi sii haa galchu sii galaami. Iraan barada furs barada biyya hadaaraa qabu, biyya hadaaraa qabu. Biyya kana irratti wanni qabaleen xixiqqoon soyxu maali? Aqiidaa soyxi. Aqiidaan tee bakka takkaan nun geenne, bakka takkaan du'a malee eegaan dhaladhe. Afgaanistaan rukutamtee barbadooytee jette. Du'aayiin tee bakka takkaan hin geenne Afgaanistaan hin qawwee qofa. Qawwee qofa. Waggaa 20 hilfu shamaalil axalasiyyi neetoo anqaxaaqaxxee baafte. Du'aayiin tee Falasxiinii miskiina waan nyaattu hin qabne. Ta daa'imni hattan karaayyuu baafnee bara qallabaa itti sadaqadhaa jennaan bakka isin argan malee hin kennitanii bara. Bakka isin argan hedduun keessa warri rabbi qabeenya itti kenne bakka isin argatan. Ebaluu hagana kenne, Allahu Akbar. Namni garaa jalaan sadaqate jira ummata miskiina malee. Ummata shagaalaa mana Arabaa dalagu malee, ummata Ameerikaa keessa dalagaa isaa yoomiyyaa dalagatu malee, osoo nama rabbii taatanii isin ummata san ni nyaachiftan. Nyaata. Qawween bittuu bar nyaata. Mee abboo ila bishaan naa baasiif naa haa dhuydu ijoolleen sun. Ka daa'imni kiyyaarra booyuuf. Ka daa'imni kiyyaarra booyuuf. Limaadaa booya daa'imni kiyya. Ani quban qabu rabbiin tokkocha daa'ima Falastiin ka beela'ee booyu argee booye jedha. Ati sunummaan sammuu keessa sin jiru guddinnattu guddinna malee. Isinii galee miti. Har'a eda isinii hallalaa ture. Aalama maal keessa akka jiru. Aalama maal keessa akka jiru. Li'awwali marraa Iiraana kiyyatte idaa darabtum daahiyatul junuubiyyaa li Beeyruut. Yoo isin daahiyaa junuuba Beeyruutii rukuttan sanadribukum fi shamaali Israa'il jette. Hiifaa, Talaabiib, Asqalaa kulli isaanii joogiraafii kana. Wayita daahiyaa junuuba dhagaa daahiyaa junuuba rukuttu. Israa'il daahiyaa junuuba Beeyruut rukuttu saaruun Iiraan gubbatti dhufe. Li'awwali marraa Israa'il taarika addunyaa kanarratti Ameerikaan osoo isiin hin haajamin haajamamuun Iiraan tukalee taarika sajjale. Shiituma ama beeytum jaalattanii jibbitanii. Warri isin subhaanallahi qadrii itti gootan joogiraafii addunyaarra hin jiru amma. Saru. Israa'elillee raddii goote. Raddii deebii itti goote. Halkan osoo tiraab itti bilbilu Israa'el itti hin deebisin, yoo ati itti deebifte ammaddii kee hin dhaabadhu osoo jettuun salphadhe jettee rukutte Iraanii. Limadaa Ameerikaan seenuu dhabdee lola kana jidduu? Bilbilaan Iiraanitti illee bilbiltee, Israa'elitti illee bilbiltee, lola kana ammarraa dhaabaa, nu walii gala. Dhiirti akkana kunu. Hakada rijaal hakada mada kayfa asif akkatti wasafu hin beeku bar. Bilbilaan bilbilaan shi'tum isin ima abaara isin abaarsuma keessan abaarsi huma abaaru abaaru kanaa miti. Bilbilaan dhaabii, wanni kun hin tahu, Iiraan isinillee dhaabadhaa, lolli kun haa dhaabatu, ittifaaqaan wajjaan baanaa. Imbiraatooriyyummaa Ameerikaa kuffiftee jechuudha. Osoo isa Iiraan dowlaa laaftuu taate, dowlaa bututtuu taate, dowlaa du'aayii qofaa taate, dowlaa kabsaa taate, dowlaa ruuzaa taate, dowlaa majuula qabuu taate, dowlaa ijoolleerraa jizyaa nyaachuu taate, lama qaalat Ameerikaan akkana hin jettu sila. Lama qaalat Ameerikaan akkana hin jettu sila. Argitee jirti waan Iiraan keessa jiru. Lolli san irratti limaadaa Qaxariin hin dhayin. Ani maal isin hin jedhu tahliila irratti baamni mandamin cufamaa isin hin jedhu. Jijjidan isin haa galu. Baamni mandabin cufamaa akka tariiqa Hormuzis hin jedhu. Wayita ani live irraa gadi bu'u Huutiin as bahee jira. Huutiin as bahee jira. Dooniin Israa'el tokko baaba mandabiif socho'u muqlaq jedhe. Daqiiqaan live irraa bu'eetti Oromoo aslii gala. Limmadaa limmadaa doonii Israa'el qofa jedhee ka Ameerikaa hin jedhinree Huutiin. Ameerikaan lola hin seenne ka. Ameerikaan lola osoo seente araara buusuu baattee, egaa istiraatiijii lolaa akka itti deemu, Ameerikaan osoo lola buuftee, lola Ameerikaan lola seente, Hurmuz cufamaa, Bahri Mandib cufamaa, Bahra Ahmar irraa haga Bahra Kaliijatti kulliin cufamaa. Har'a silaa ati waan addunyaarraa seenu tokkochan agartu, qaraa argaa hin jirtu. Karaa argitee bitataa hin jirtu, Finfinnee bira sitti gattaraa hin jirtu. Silaa hin agartu waa takka. Rabbi si dhaqqabuu tiraabiin rabbi sii godhe tan. Tiraabiin lola seenuu dhiisee dhaabadhaa. Waan kanatti seeninaa. Waan kanatti seeninaa. Dhaabadhaa jedhee tiraab isinirraa dhaabe lola kana. Silaa osoo Ameerikaan lola kana seente, lola kana seente, warri Kuweetillee akkuma asii hallaletti, warri Dubaayillee akkuma asii hallaletti, warri Qaxar mee 100%rraa harka 30 haa jennu, Qaxar tuqamuun hedduu, 100%, warri Oomaan nagaa rafa. Nam tokko isin hin tuqu Oomaaniin. Nam tokko maqaa isin dhawu hin cinqamina. Bahreeniin taata kulli istiraatiijii addattu bahe. Istiraatiijii addattu bahe. Istiraatiijiin kun kufurraa akka dhaabatu kan godhe Tiraapi. Tiraapi jechuun silaa rakkoo isin seentan har'a tana ajaa'iba jettanii argitan. Kana waan ta'eef lolli isinirraa dhaabate amma. Lolli isinirraa dhaabate sa'aatii 6rraa zuurii hanga yoonaa xaayiraan tokko akka walitti hin bararre jedhame dhaabatee jira. Kana alhamdulillah jedha. Limaadha alhamdulillah jettan? Lolan beeytan, waa takka hin beeytanii. Anaaf isinillee akkuma nama tokkooti nyaannee dhuguudhaa, beetiroolli akka nurraan dhaabanne kathiiraa jaa hedduu hedduu jechuudha. Iraan ittifaaqiyyaan deemaa jira. Waliigalteen Iraan deemaa jira. Waliigalteen Iraan yeroo Ameerikaan tooqee agootee fixxe yookaan bor yookaan iftaan argeetani walaa Su'uudii Sharqal Awsat dha'iima lamattu jira jedhamee fuudhama. Ka Ameerikaan right gootee sitti baaftu. Ati shi'aa jettee abaarta, meeshaan dalaydu kaa, meeshaan dalaydu ruuza, ruuza qofa dalayda, qoonqoo qoonqoo kana dalaydaami. Ameerikaan sitti ay baafte za'iimu Sharqal Awsat Israa'il wa Iiraan jettee right sirra gooti. Wayita isaan qaddasuudha Iiraaniin illee akkuma Yahudaa qaddastu kanatti. Quwwaa ofii mul'iftee jirti, kalas. Hin danda'amtu jechuu addunyaan argee jira. Si galaami kun akkaan si haa galu. Kun akkaan si haa galu. Kun istiraatiijiin amma deeme kun, kan akkaan deeme kun tumsa Iiraanii ta'ee jira. Lolli barana bahe kun tumsa Iiraan ta'ee jira. Kun jaalattanii jibbitanii, aqiidaa isii qorattanii qorachuu baattanii, laa sha'ana lii fiihaa. Laa sha'ana lii fiihaa. Kana keessa nan seensisu ana. Man huwa Abuu Mus'ab yoo jettan, Abuu Mus'ab beekamaadha. Man eenyuun akka inni ta'e jechuudha. Wallaaluma kiyya wajjin. Kanaan ala ammoo yoo dalaydanii jijjiiramtan malee du'aayin qofti hin dalaydu. Adda isii. Adda isii. Adda isii. Kana waan ta'eef lolli isinirraa dhaabatee jira. Hin cinqaminaa, idanaaf rafaa. Yaa Rabbi nu dhaqqabi jedhaa jirtanii miiree qaraa sinaa dhaqqabu, sin dhaqqabee jira. Akkasuma yaa Rabbi nu dhaqqabi, wallahi cinqaa cinqaa keessaa bayaa, idanaaf naaraa keessaa rafaa, lolli isinirraa dhaabatee jira. Warri beetiroolaallee beetiroola bakka itti awwaaltanii gadi guuraa, lolli dhaabatee kalas. Eeduma xiqqoo saaruun sadi walitti dhufnaan qolloftee ol guuratti magaazitti, warri naafxaallee karaa cufe. Lolli dhaabate. Naafxaallee hawaasaa gadi baasaa. Baga ammoo wal agarre. Kana waan ta'eef jabaadhaa. Tahliilli yoo lolli deebi'en deebi'a. Yoo lolli cufame ammoo huma birattu dhufa. Haga tawqii'a firmaan kun, mallattoon kun dhumatutti Abuu Mus'abdu hallala. Abuu Mus'abdu hallala. Malladii yahallil gurra bantanii caqaftan. Waan Itoophiyaa hoomaan dubbanne, waan Oromiyaa yeroo dubbadhu qaba. Yeroo dubbadhu sanitti Tahliila jayyidan akkaan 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 caqaftan. Shi'tum ama beeytum kanaan ala ammoo hadirraa feesbuukaatiif takaatikeef Abu Musaabiin gad deebiftanii ol deebiftanii ijoollee qallamnaa jettanii maalii jettanii laa makaana gurra bira. Taree jira. Saba kiyya saba Oromoo jaalattaa miidhama isaa saba kamii ol natti caalaa isinin jedha. Kana beekaa. Saba kamii ol natti isin zamana Tigiree kulliin keessan Tigiree gabbaraa turtan kulliin keessan kulliin wa ani ibuduuni haadhaa siraaxun mustaqiim isiniin hin jenne Tigiree ha namni tokko rasaasa ol fuutanii zamana Tigiree san isin wa ani ibuduuni haadhaa siraaxun mustaqiim isiniin jette Tigiree rasaasni tokko nam tokko caakkaan taa'u zamana Tigiree san waan shaks shaksiin tokko Oromomatti Oromoo irratti jagna amma. Gara biraa waan biraa godhaan jirtanii bara. Gara nama biraa waan biraa godhaan jirtani. Nama biraa waan biraa godhaan jirtan. Sabumama keessan awwaaltanii ajjeesaa jirtan ammallee. Nu halliluha jayyidan akkaan. Yeroo hallallu qabna. Sabumma keessan, haadhuma teessan, abbaa keessan, obboleeyyan keessan taarika badaa irratti dalagaa jirtan. Taarika Minilik hin dalagin jechuudha. Oromoo amma Oromoo ajjeesaa jira. Man ladii uhallil eenyuun hallala jechuuf ammoo haqiiqaa arga amma dura. Birriin hin hallalu ani. Kaariin hin hallalu ani. Ijoollee naa guddisiisi hin hallalu ani. Ijoollee eenyuun naa guddisa ana guddifata akkaataatti guddifadhu ammoo ana beeka. Nam tokko ajaja irraan fudhu. Kana waan ta'eef jabaadhaa. Jabaadhaa. Wal jabeessaa, wal qabadhaa. Maaltu biyya keenya keessatti deemaa jira? Filannoo kana booda filannoo kana booda filannoo kana booda Itiyoo Oromiyaan akka filannoo duuyda duubaa akka hin taane. Kana ni hallalla dhibbarraa dhibbatti waqtii itti eena eenyu mooyatee laalla dura. Eenyu mooyatee. Eenyu mooyatee laalla dura. Isinii gala akkanuma eenyu mooyatee laalle jedha. Wayita filannoon aakirri isaa dhumatee jedhe. Aakirri isaa dhumatee eenyu qabatee laalle namuu abbaa danda'u filatee miiree namuu abbaa danda'u filatee bara. Abbam itti fakkaate filatee namuu wayi ebalu kana filadhu jedheeni abbaa itti fakkaate namni filate. Abbaa itti fakkaate kasan kamtu mooyatee laallee wayita ebaluttu pirezidaantii Itoophiyaati jedhanii lafa kaayan. Haadaa wa siyaasaa taata xaawlaadha. Fowqa xaawlaa ammoo ashwa'ii barbaaddan isin. Ashwa'ii. Ashwa'ii ashwa'ii hin barbaadina. Ashwa'ii maa tanfa'a. Maa tanfa'a. Qaalicha sun hin jedhe ka mataa shurrubbee sun ka ilkaan maal dubbii tana qissaa tana fudhaa. Isma gurra banii caqasita. Maal jedhe waraabessi abboo qaata waraabessa jettanii na waamtanii. Hay Oromo ee fahami dubbii tana narraa wallaahi laazim. Abboo qaata waraabessa jettanii na waamani na waamtanii amanamoo natti baasaa jedhe. Maqaa naa jijjiiraa. Ani Oromoo asliin gala. Shokolaataan miseenjaraan bilbiltan ba'adeeyni. Asli ammoo gala wannaan qabu. Mister Waraabottu jedhe. Mister Waraabo Abuu Musaabii miti. Mee abboo qaata waraabessa jettanii na waamtanii maqaa kiyya amanamoo natti baasaa jedheen amanamoo. Mee akkanatti sitti hin baasnu. Fi mafhuum wamantuuq dubbiif Oromoon asliin haadhaa fi abbaa aslii jecha kiyyan faamti. Shokolaataan itta silaalayya naa bilbili. Amanamoo natti baasaa. Maqaa waraabessaa kana narraa jijjiiraa jedhe Mister Waraabo jedhe kana. Mee akkanatti sitti hin baafnu mana si seensifnee balbala sitti cufnee foon si maddii keennee yoo foon sun nagahaan bule maqaan kee yoonaa achi amanamoo jedhanii. Siyaasa siyaasa amanamoo osoo jedhanii ni matara. Mister Waraab hin dhageettanii mi? Shokolaataa irra deebi'a amma Oromoon asliin fahamte. Mee akkanatti sitti hin baafnu. Abbaa kiyya akkanatti sitti hin baafnu. Mana wayii si seensifnee balbala sitti cufnee balbala sitti cufnee foon wahii si maddii keennee Yoo foon sun nagayaan bule amanamoodha ati right jedhanii. Okay, san godha. Mr. Waraabottu jedhe jecha kana. Balbala bananii foon maddii kaayanii irratti ol fannisanii balbalatti cufanii biraa taran. Biraa taran Mr. Waraaboon bira. Osomaa inni akkanatti ciisu foon citee gubbarraa irra bu'e. Foon citee gubbarraa irra bu'e. Ala eekmaa qabdi dubbiin tun wallah. Laal foon citee gubbarraa irra bu'e. Irraa arraaba osomaa jedhu akkana godhu biyyee irraa arraabaa bara ka lafa bu'e san osomaa godhu lafa godhe. Yoo inni ciisu ammallee ka biraallee gadi bu'e. Biyyee arraaba osoo jedhu lam godhe. Sila haga akkana dararamaa oolu Mr. Waraabottu jedhe yeroma takka yoo dammare foon kana jedhee kulli isaa foon waan amanamoo of bira kaayanii miire dhaye. Ganama wayita dhufu namni amanamoo amanamoo jedhee waame waraabessa. Amanamoo keessan abbaa feetanii baasa ana asii gadi baasaa jedhe. Jajjita isinii haa galu dubbii Oromoo aslii ni gala. Amanamoo keessan abbaa feetanii baasa ana asii gadi baasaa jedhe maqaa maal jijjiirtanii miti. Ilalliqaa tahiyya askariya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu.